Qarshii 14,000 irraa eegalee hamma qarshii 20,000 illee argachuu ni dandeessanii, achii gadillee achii olillee jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota, odoon ta'in osoo deemee akka barbaadanii jechuudha. Akkaataa kiyya akka kana jirra, akka kana fakkaata. Namootiin jaallattan qofti koottaa fi ajajadhaa, bitadhaa. Gaafii qofa odoon ta'in kunoo isiniif qopheessee jira isiniin jedha. Waa mara caalaa maashinni kuni keessi isaa akkana jiraachuu qaba, xurii haa baasu. Isa pilaastikii fi meeshaalee shunkurtii isaa pilaastikii fi akkasuma ammoo maashinii yookiin ammoo haabiyaa uffataa isa original ta'e garaagarummaa qarshii ni qaba. Kanaaf hunda isaa tokko tokkoon har'a kan isin agarsiisu filattanii kan qofa maal mooyyelee yookiin ammoo maashina waan daakuu fi akkasuma ammoo buna itti tumachuu dandeenyu, urgooytuu, mi'eessituu waan adda addaa san qofaan jechuudha. ምንም ቆይ ቆይ። Ittiin baachuu dandeenyu harka keenya irratti akkuma asitti argaa jirtan kana jecha, hundi isaanii diizaayinii adda addaatiin, habaadhaan, gallaayaan, hundi diizaayinii adda addaatiin kunoo argaa jirtanii. Yeroo baay'ee jechuudha namni muluu isaa kun jedhu. Assalaamu jedhee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh jedhu jechuudha. Baga jiraattanii. Meeshaa kana jechuudha gatii isaa nama gaafattan, meeqa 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 warri jettanii, kun akkuma asitti argaa jirtan kun fakkeenyaaf meeshaan juusii hundi isaatu, hallaaxan, gallaayeen hundi isaatu fi akkasuma immoo kaawiyaan hundi isaa akkaataa garaaгаrummaatii fi akkaataa shariikaatiin hundi isaa qarshii garaagaraa yeroo binne. Garuu amma asitti meeqa kun jedhee yoo gaafadhe galee isin ilaaluu danda'u. Akkasuma ka chipsii, mooyyeedhaan bunaa, maashina sallaaxaa isa original ta'e ka foon daakuu, akkasuma immoo iyyuu kan asitti argaa jirtan kun ammoo iyyuu buna maashinas ta'e kun asitti illee, achitti ammoo kalixillee guutumaan guututti gubbaa kanarraa eegalee jechuudha. Har'a firiijii isinitti himuu fi akkuma argaa jirtan kana jechuun firiijii abbaan filatee bitata jechuudha. Fakkeenya firiijiin kun asirraa haga achiitti saayiziin isaa tokko, kana jechuun leetira 250 50 jechuudha. Garuu qarshiin isaa garaagarummaa qaba. Osoo litira 250 ta'uu iyyuu qarshiin isaa garaagarummaa qaba. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, warri firiijii akkanaa duraan na biraa bitataa turtan ni beektan. Hundi keessanuu qarshii 30,000, 31, 33 bitataa turtani. Amma ammoo iyyuu haga qarshii 43,000 fi jidduu 45 galee jira. Kana jechuun kiyya saayizii yookiin ammoo iyyuu maqaa isa wal taree odoo hin tahini, akkuma isinitti himee jedhe orjinaalummaa fi yookiin shariikummaa isaati. Inni kun kan namni baay'een fayyadamuudha. An garuu hanga ammaatti baay'inaan kana hin binne. Firiijii original yoo bittanii jettan qarshiin isaallee akkasuma ammoo iyyuu wanni hundi isaa ni dabalaa isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, maal 250 ree, 315, 350, akkasuma ammoo iyyuu 300 haga 50titti illee. Fakkeenya firiijii kana haa fudhannu. Firiijichi adiin kuni akkuma argaa jirtan kana dhuga kalariin isaa adiidha, garuu ammoo normal jechuudha. Asiin mee isinitti agarsiisa. Xabii'ii jechuudha, normal baay'ee uf danda'ee fi yookiin ammoo baay'ee hin xuroofne. Akkasuma duubni isaa silveriidha. Hedduu firiijii jaaladhee fi isa original jechuudha. Kunoo argaa jirtanii, kunooti. Maashaallah, tabarakallah. Akkaataan tartiibni isaa yookiin madardaraa kiisiidhaan hundi isaatuyyuu, akkasuma ammoo hundi isaa original waan ta'eef qarshiin isaa ammoo 55,000, akkasuma immoo kan 53,000 illee ni jira. Akkuma firiijitiin akkuma argaa jirtan inni kunii fi kun gargara jechuudha. Kun 53,000 yoo ta'e kun 55,000. Saayizii yookiin ammoo maqaa isa wal caalee odoo hin tahiin firiijummaa wal caalee achi keessa harka isaati kan ittiin hiinu. Akkasuma ammoo tuyyuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkuma argaa jirtan madardaraan isaallee hunduu tokko, saayiziin tokko, garuu meeshummaa qofa waan wal caaluuf qarshiin isaa garagara. Sirriitti ifa isinii ta'aa jira jedheeti. Maaliif jennaan namni hedduun firiijiin meeqaa, firiijiin meeqaa warri jettan, kunoo akkuma asitti argaa jirtan kana firiijii haga barbaaddanii argachuu dandeessanii kunooti argitanii. Fakkeenyaaf firiijiin kun asitti yeroo dheeraa nuuf qorrisiisa jennu yoo kan qabu tahe, asitti ammoo firiijii normal jechuudha kunooti. Akkasuma immoo asitti illee firiijii normal. Isin ajaa'iba, firiijiin kun hundayyuu caala normal bakka jechuun isa original taheedha. Qarshiillee ammoo kana caalaa jechuu barbaade, isa kana caala qarshii. Firiijota baay'ee babbareedaa ta'ee fi faashina ta'an, firiijii gurguddaa gara waliin kan laallu taha. Achi dhaqee isin agarsiisa. Kunoo asirraa gadi dhufnee jechuudha. Namootiin barbaadan jechuu jidduutti kunoo kan mana keessa bokkaara yookiin ammoo iyyuu waan urgaa'u itti naqnee mana keenya keessa nuuf aarsu wanni hin jirre hin jiru. Ajajattanii jennaan bitachuu dandeessanii. Kunuuti firiijonni kunniin baay'ee gurguddaadha. Haga liitira 400, akkasuma ammoo amma liitira 500, akkasuma akkuma isinitti hime gareen kun liitira 405 warri kun illee qarshiin isaa akkuma originalummaa yookiin hixaatiin garaagaraa. Firiijota baay'ee dhiyoo kana faashina dhufan keessa inni kun firiijii baay'ee jaalladhee fi baay'ee bareedaa ta'edha jechuudha. Jechuun manaaf baay'ee namatti tola. Akkaataan uumamni isaa, kalaqni yookiin ammoo miidhaginni isaa, guddinni isaallee namootiin mana ofii keessatti maatii baay'ee qabda. Hedduu firiijiin kun bareeda. Akkasuma ammoo firiijii kana namni hin beekne hin jirtani. Firiijii fi akkasuma ammoo freezera, garuu meeshaan waan jiru as siqee cameramaniin isin agarsiisu. Kunoo gubbaa irratti firiijiidha. Haalaan margaa jirtan kanaan baay'ee guddaadha. Namni isa hin beeknee fi isa hin jaalannellee hin jirre ni jira jechuudha. Inni illee biyya keenya qarshii meeqa hojjettanii? Kunoo jala isaa immoo freezeratu jira, qoqqooddanii jechuudha. Asiin ammoo waan firiijiin biraa guddisi jiruuf naaf banamuu dide. Asiin banamee jira, kunoo hin banamu waan ta'eef akkanuma laala. Kunniin ammoo kiisii isaa yookiin ammoo kan keessatti meeshaa guurannu baay'ee bareeda kan ta'edha haala kana. Itti aansuun ammoo firiijii sammuna kana bitan keessaa inni illee kana. Warroota liitiroota gugurdaa ta'anii fi akkasuma ammoo qulqulleessituu bishaaniitii fi gassaalaa yookiin ammoo maashina uffataatitti tarraa isinii jedha, gaafii namoota hedduuti. Qulqulleessituu bishaanii irraa eegallee kaane namooti hedduun jechuudha, gaafii qofa odoo hin tahin, meeqa meeqa odoo hin tahin osoo binnee binne. Kunis akkanuma banama, akkasuma immoo kunillee akkanuma banama, ammayyaa'ee jechuudha. Hundi isaanii mimmiidhaganii dhufanii qulqulleessituu bishaanii akka barbaadanii jechuudha. Akkaataa meeshummaati gassaalaan uffataa ammoo kanarraa eegalee jechuudha, yookiin ammoo maashinni uffata meeshaa asii marfatee deemee. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, hundi isaa qarshii akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Hundi isaa qarshii akkuma gassaala maashina yookiin ammoo firiijii originalummaa isaatiin 36,000 irraa eegaleetiniin hanga 70,000 wayiitiin asitti argachuu dandeessanii. Akkuma baratame asirratti illee kan argaa jirtan kunneen jechuudha. Batiraa daabbooti. Namootiin hedduun batiraa daabboo osoo hin tahin furuna roga afree kana ta'e obboleessa kanaatu jira. Furuna roga afree na gaafataa jirtanii qarshii 14,000 irraa eegalee hamma qarshii 20,000 argachuu ni dandeessanii, achii gadillee achii olillee jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akka kana jirra, akka kana fakkaata. Namootiin jaallattan qofti koottaa fi ajajadhaa, bitadhaa. Gaafii qofa osoo hin tahin kunoo isiniif qopheessee jira isiniin jedha. Waa mara caalaa maashinni kuni keessi isaa akkana jiraachuu qaba, xurii haa baasuu jettanii gaafattan akkana jira. Furaa bulaa, fayyaan fayyaa. Subscribe, like, share godha. Lakkoofsa asirra jiru kana na dubbisa.